labsiin hundeeffama koomishinii marii biyyaalessaa itti waamamni koomishinichaa mana marii bakka bu'oota uummataa ta'uu ni hima. Kanaanis afayaa'iin mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taggasa Caafoo koomishinichi adeemsa hanga ammaa keessa jiru ilaalchisee paartiilee siyaasaaf ibsa kennaniiru. Ministeerri haqaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos keessattuu qophii labsii koomishinii marii biyyaalessaa ilaalchisuun ibsa bal'aa laataniiru. Labsiin hundeeffama koomishinii marii biyyaalessaa yoo ragga'u hanga danda'amaa ta'etti sagalee qaamolee dhimmi ilaallatu kan hammate ta'uu kan himan ministerichi kanaafis gaheen paartiilee siyaasaa caalmaa qabaachuu kaasanii jiru. Hirmaannaa paartiileen taasisanis labsiin hundeeffama koomishinichaa hojii barbaadameef ooluu keessattuummoo hunda galeessa taasisuuf gaheen isaan qaban olaanaa ta'uu himuun yaadni paartiilee akka galteetti fudhatamus ibsanii jiru. Kanaanis labsichi hanga ammaa dhaabbilee dimookiraasii hundeessuuf labsiiwwan bahan kan fooyyee qaban ta'uu himaniiru. Kagiraa wada qeeny kaqeeny wada giraa maayitii chaalaal. Labsii kana bitaa gara mirgaa mirgaa gara bitaa ilaaluun ni danda'ama. Koomishinichi bilisa ta'uu qaama walabaa ta'uu isaa mirkaneessuuf labsiin dhaabbilee dimookiraasii ittiin hundaan caala jechuudhaan hanga danda'amutti haqaa fi walabummaa kan mirkaneessu akka ta'uuf. Yaalee jira. Mariin biyyaalessaa gaafii siyaasaa waggoottan dheeraaf turaniif furmaata kennuuf mootummaan itti gaafatamummaa isaa fudhachuun gara hojiitti galu kan dinqisiifatan hooggantoonni paartiilee siyaasaa hirmaannaan paartiilee siyaasaa marii biyyaalessaa kan jajjabeessu ta'us eeraniiru. Kanas ta'ee qophii marichaaf hirmaannaan paartiilee siyaasaa hanga barbaachisaa ta'etti gahaa akka hin taane kaasuun hojiilee koomishinichi fuulduratti gaggeessuun paartiileen akka hirmaatan hojjechuun akka barbaachisu simaniiru. Waandaan gizee ezmu yataalla garaa koomishinu yataalla min samaa nagaree illee miidhaanna. Yeroo tokko tokko uummanni eessa koomishinichi wanti dhageenyu hin jiru jedha waan ta'eef yeroo yerootti miidiyaa irratti hirmaachuun irra jiraata. Kun miidiyaa irratti oduu guyyaa guyyaa ta'uu qaban jedha. Mariin biyyaalessaa faayidaa hagamii akka qabu uummata keenyatti himuu qabna. Yeroo birmadummaa biyyaa kabachiisaa turretti hooggansa keenya miseensawwan keenya hanga adda waraanaa deemuun deeggarsa taasisaniiru. Waraananis jiru. Kana kan goones biyya waliin dhaabuu fi ijaaruu fi ammas mariin biyyaalessaa kana irratti paartiileen hirmaannaa cimaa akka taasisaniif hojjechuu qabdu. Yooqoo hizbaachin min iyyaanessaan indaalle. Maal akka kaasaa jirru uummanni keenya beekuu qaba. Yaanni cimaan isin kaastanii fi nuti kaasne akkamitti wal simachuu akka qabus mari'achuun barbaachisaadha. Akkasumas immoo yaada uummataa galchuu qabna. Hayyoonni immoo yaada caalmaa qabu miidiyaa irraa hordofuun kennuu qabu. Haala kanaan osoo ta'e gaariidhaan jedha. Abzaanyaa politikaa paartii. Agaruu ni hodhaa. Paartiileen siyaasaa hedduun biyya ofii ni jaallatu. Kanas birmadummaa biyyaa kabachiisuu irratti mul'isanii jiru. Ammas mariin biyyaalessaa akka milkaa'uuf marii kana kan uumnu rakkoo yoo jiraate waliin taanee hiikuun biyya keenyaaf oolmaa ooluu qabna. Waltajjiin marii akkanaas akka qophaa'u nan gaafadha. Walitti qabaan koomishinii marii biyyaalessaa Piroofeesar Masfan Ariyaa koomishiniin marii biyyaalessaa milkaa'aa akka ta'uuf hunduu gahee akka qabu kaasuun keessattuummoo gaheen paartiilee siyaasaa olaanaa ta'uu qaba jedhan. Kanaafis koomishinichi walitti dhufeenya paartiilee siyaasaa waliin qabu cimsuuf hojii dandeessisu hojjechaa jiraachuus ibsaniiru. Yoo dogongortan isin sirreessuuf qophoofnerra yaada jedhu irratti walii gala barreeffama isin barreessitan ilaalan jira. Sanada izeemaan baases ilaaleera. Baay'ee kan nama gammachiisudha. Akka kanatti itti gaafatamummaa fudhachuun waliin mari'achaa haala jiru sirreessaa deemuu dandeenya. Jedhee yaada. Afayaa'iin mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taggasa Caafoo gama isaaniitiin walitti dhufeenya koomishinii marii biyyaalessaa fi paartiilee siyaasaa cimsuuf akkasumas hojii koomishinichaa milkeessuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Mikkir koomishinunnaa. Egaara mikir bituun inni agganaanyaallo. Koomishinii marii biyyaalessaa fi mana maree bakka bu'ootaa uummataa fi isin walitti fiduun mariin akka taasifamu ni goona. Kan biraa immoo ani bakkan jirutti mariin akka taasifamu. Yoo barbaaddanis nuti qophiidha. Dhimma siyaasaa irratti immoo biiroo paartiilee waliin mari'achuun rakkoo hiikaa deemna jechuudha.